Namatti hin tolu bakkichi. Baay'ee namatti tola dhugaa. Tarii ijoolleen eessa jirtuu nuun jechuun isaanii na fuute adda adda. Dhugaadha, kanatti himuun dirqama. Ani qilleensi isaatis natti tolee, bakki isaatis natti tolee, waan asii deemu natti hin fakkaatu garuu. Asumatti hafuufiire. Leelloon garuu si yaaduun seenaaf. Dhiisi, leelloon inuma hinaafti. Haa ta'u egaa, ijoolleen eessa jirtu jechuun isaaniin ooluu, maal nutti himuuf deemtu jechuun isaaniin ooluu, waan kana hunda itti himna. Duraan dursa garuu baga geessan jechuun dirqama. Akkam jirtu ijoollee? Fayyaa keessanii ijoollee? Kun qophii addaa kabaja ayyaana Iidal Adhaa yookaan immoo Arafaa kan bara 1446ffaa akka lakkoofsa Hijiratti kan isiniif dhiyeessaa jirrudha. Egaa bakki amma itti argamnu magaalaa Boqqojjiirra. Boqqojjii, garuu magaalaa jenna. Magaalaa Boqqojjiirraa baanee qarqara isaa irratti argamna jechuudha. Akkuma argan egaa iddoo bareedaa jirra. Loowwan ganama kanaan bobba'aniiti kan isaan jiranii. Dhugaadha. Dhugaadha. Baay'ee namatti tola. Egaa garuma baadiyyaa kana deemneetumaan loowwan keessa buburraaqaa yookaan immoo iyyuu isinis akka sirriitti daawwattan taasisaatumaan qophii ayyaanaaf qopheeffanne isin biraan ga'uudhaaf deemna. Egaa qophii kanarratti yeroo qophii ayyaanaa kana daawwattan waan aadaatis sirriitti isin baraatiin akka guddattan barbaanneeti. Qophiin har'a dhiyeessinuuf maalirratti xiyyeeffata? Egaa Oromoon aadaa, safuu, duudhaa hedduudha kan inni qabu. Kanaaf Oromoon Sikkoo Mandoo kun immoo aadaa, safuu, duudhaa isaa maal qabaa kan jedhu keessaa qabannee dhiyaanneerra har'a kan jirru. Mee maal irratti xiyyeeffannu? Baay'ee gaariidha. Egaa ijoollee, yeroo sirna koottu dhufee Oromoo Sikkoo Mandoo gaggeeffatu ilaaltanii beektu? Fakkeenyaaf cidha irratti, ayyaana adda addaa irratti, yeroo gumaa fixan, waa hedduu irratti sirna koottu dhufee kanaan fayyadama Oromoon Sikkoo Mandoo. Egaa Oromoo Sikkoo Mandoo qofaaf osoo hin taane biyyattiifuu sirna tajaajiluudha. Sirna barbaachisaadha. Sirni koottu dhufee. Mee qophii keenya ayyaanaaf qopheeffanne kana keessatti buufannee jirra. Sirni koottu dhufee maalinni? Haala kamiin gaggeeffatu? Eenyutu eenyuun koottu dhufee jedhaniitiin ittiin fayyadamu ka jedhu waa hundaa isin biraan geenya. Maanguddoon garuu qophaa'anii jiran. Qophaa'anii jiru mini. Egaa ijoolleenis immoo aadaa, safuu, duudhaa isaanii beekuudhaaf mana taa'anii ayyaana maatii isaaniitii wajjin dabarsaa nu eeggachaati kan isaan jirani. Kanaaf ijoollee, isinis naamusaan egaa aadaa keessan baraa isiniin jecha gara sagantaa sanatti yoo dabarre hoo? Dhugaadha. Egaa ammas irra deebi'uudhaan ayyaanichi ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Sirni koottu dhufee maal fakkaata? Oromoo Sikkoo Mandoo biratti jaarroliin kana hunda nuu ibsu. Har'a hoo koottu dhufee kana kan irratti teessifnu maaltu ta'e, akkamitti guduunfu ka jedhus isin biraan geenya. Ammas irra deebi'uun ayyaanichi ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Faana tura, turtii gaarii. Koot. Dhufe. Kaaboo yaada bahe. Kaaboo yaada bahe jette. Ee. Maarree kaa bahe. Kaa jechuu qorti tiyya jette, galuu sii gala. Dhugee haa galu. Kootta. Dhufe. Kaayan jenne. Ee. Maaltu kaaya? Maaltu kaaya jette? Ee. Maarree waan guyyaa har'aa bitaa mirga maatirratti wal dhabe, waan maatirratti wal dhabe abbaatii mataa kanatu kaa. Haa, kanatu kaaya jechuu qorti tiyya jette, galuu itti sii gala. Dhugee haa galu. Kootta. Dhufe. Maarree himanni battala, dachaafanni battala, battalatti as deebisa. Maarree battalatti deebisi naan jette. Ee. Maarree dhugaa naan jette, dhugaan maatii jaarsi dhugaa laala, gadaan dhugaa laala, hin deebisaa sii gala. Yaa'ee nagaa naa galu. As gali. Yaatte koottaas. Taa'e. Kootta. Dhufe. Maarree dhamti dhufteemi. Ee. Himanni battala, dachaafanni battala jenneemi. Ee. Maarree maali matta jennaan ari'oon. Maarree. Koottaa. Dhufe. Hayyuun hayyu jedhe. Maarree maali mattetteeni? As laali. Maarree. Hayyuun na laali jedhe. Ee. In caqasa. Ee, nama wal dhabe kana araarsuu fi Waaqa kadhannaa. Bilteeninna. Obbaa. Ijarra hafa. Obbaa. Obbaa. Hafaa nu hambisaa faatee waan ni dhagaye. Gadaan dhagaye. Gadamoojjiin dhagaye. Dhagaye. Haati siinqee shanii dhagaye. Dhagaye. Dhibbi dhagaye. Dhagaye. Dhibaayyuun dhagaye. Dhagaye. Jaarsi dhagaye. Dhagaye. Jaartiin dhagaye. Dhagaye. Dhagaye bokkaa roobsi. Oh. Doloolloo yaas. Yaas. Yaa'a gabbis. Gabbis. Waraana qaqees. Qaqees. Mana qaqaatiin nu bulchi. Bulchi. Amboon dhabe kana nu araarsi. Araarsi. Ijoollee illee nu araarsi. Araarsi. Dubartiin manaa kaate dubartii illee nu araarsi. Araarsi. Saree wal lolte saree wal dhabde illee addaan baase. Yaas. Nagaa nuu deebisi. Yaas. Mootummaa nu bulchi. Waliin nu bulchi. Bulchi. Sun toltu. Toltu. Sun toltu. Nam sadii eebbisaa eebbisaa. Iltee dinna. Iltee dinna. Faatee waan dhagaye. Dhagaye. Dhibbi waaqaa dhagaye. Dhagaye. Dhibaayyuu lafan dhagaye. Dhagaye. Waaqa uumaa ganamaa waaqa uumama ganamaa tokkocha maqaa dhibbaa leemmoo garaa taliila ajjeesaa gumaa hin qabne cabsaa hidhin jenneen balleessaa yakkan fixane si kadhannaa nu dhagaye. Dhagaye. Doloolloo nu yaase. Yaase. Yaa anuu gabbisi. Gabbisi. Waaqa salgan booranaa 90 garbaa waaqa sikkoo mandoo waaqa torban barreentumaa waaqa sikkoo mandoo waaqa itti humbana waaqa raayyaa saba waaqa maccaa tuulamaa waaqa jaanjiillee waaqa sadeen sooddoo ka kan hundaa damee tokkocharraa uumte si kadhannaa nu dhagaye. Dhagaye. Doloolloo yaasi. Yaasi. Yaa gabbisi. Gabbisi. Bokkaa roobsi. Roobsi. Bokkuu boosisi. Boosisi. Ilallee daraarsi. Daraarsi. Daraaraa sifa godhi. Si. Sifooraa daayyuucha godhi. Godhi. Oromoo biifaa ta'i. Ta'i. Biiftuu ganamaa ta'i. Ta'i. Homaas hin danda'ini. Dhaabaa kinniisaa ta'i. Ta'i. Mi'aa damma ta'i. Ta'i. Diinatti ilkee ta'i. Ta'i. Ejersa jaboo ta'i. Ta'i. Yoo dhaabde jabeessi. Jabeessi. Yoo darbite fageessi. Fageessi. Yoo eebbifte geessi. Geessi. Toltu gaaddisa odaa roobaa udur roobaaf nagaya horaa bulaa. Nu uffalchaa. Uffal. Nu uffalchaa. Uffal. Nu uffalchaa. Uffal. Kan isin jettan tolaadha tolaan nu haa ga'u. Haa ga'u. Anamaan kan nun diinaa haa ga'u. Haa ga'u. Biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu. Haa godhu. Soree nu haa roobu. Haa roobu. Kan rooba keessa jibban nu haa baasu. Haa baasu. Kan caama keessa jibban nu haa baasu. Haa baasu. Kinoo wafawoon keenya kun facaasadha sanyiin. Lafti sanyii eeggatti sanyii fi lafa waliin nu haa ga'u. Haa ga'u. Rooba nagaatti nu haa roobu. Haa roobu. Biyya teenya biyya nagaa nu haa godhu. Biyya quufaa nu haa godhu. Haa ga'u. Biyya gabbinaa nu haa godhu. Haa godhu. Maarree kinoo namni kun wal dhabe kan wal dhabe kanallee rabbi keecha nuu dhufee jaarsa jaarsa dhugaa dubbatu godhee warrallee warra dhugaa himatu godhee waan keecha oolee nu haa araarsu. Haa araarsu. Nu haa araarsu. Haa araarsu. Kan hafte rabbitti nu haa guutu. Haa guutu. Kootta. Dhufe. Eebbifannee miiree. Ee. Maaltu itti aana? Maaltu itti aana jettanii? Ee. Maaree too'uutu itti aana. Ee akkana wanni jennu. Ee. Wanni itti aanu. Ee. As kennaa jennaan. As kennaa jennaan Dubbii jettanii. isinii laalla. Ee. Isinii laalla aadaa teennaan isinii laalla. As kennaa jennaan warra wal himatuun. Maarree Dubbii as kenn- himatamuun illee. As kennaa jechuu tana sii gala. Yaa'ee nagaan isinii haa galu. Koottaa. Dhufe. Maarree. Ee. Wanni itti aanu too'u. Ee. Hin to'adha. Hin to. Dhamaan baatee jaarsaan baatee jedhaan. Maarree dhamaan baatee jaarsan baatee too'uu ga'e jettanii. Ee. Maarree too'uu itti aanaa sii gala. Yaa'ee nagaan haa galu. Amma maarree bitaa mirgaayyuu hin to'adha. Ee ari'aani. Ee. Abbaa ari'uuni. Ee qixa baatee jedhaani dhamaaf jaarsaaf dhamaanillee. Kootta. Dhufe. Bahee jedhe. Ee. Maarree kan itti aanutti aana. Kan itti aanutti aana jette. Ee. Maarree to'adhu. Ee si to'adhe. Qixa bahee jedheera. Kootta. Dhufe. Maarree qixa bahee hin jenne. Ee. Maal na godhaa jette. Maal na godhaa jetti? Ee. Maarree nan dubbadha nan bulfadhaa gahe. Waan jilbaa na godhaa jette. Akkana. Ee jilbatu akkana. Ee. Jilbatu maali? Maarree jilbi jiru. Ee. Maar hin dubbadhaa hin bulfadhaatu gahe. Akkana. Ee. Koottaa. Dhufe. Maarree hin bulfadha. Hin bulfadha jettanii? Ee. Maal? Maali itti soqadhaa hin qoradhaa? Ee. Hin bulfadha. Maarree hin dubbadha. Maali? Maarree maatii wal dhabe bitaa mirgaa wal dhabani kan jirru lafa margaati lafa wariiti. Bitaa mirgaa waan maatii wal dhabe haatii baateerti abbaan bahee jira. Yoo kana bahee jiru maarree gadaan hin jira. Hayyuun jira bahee jilba tana araarsee yoo araarsee maatiin hoggaa araarame tola. Yoo araarame immoo jilba isaatiin wanni maatii irraa baratu jira hayyuurraa waa baratee jilba kalee araaram yoo bule maatii yoo wal dhabee bulen tolu yoo araarame tola. Araara kana gadaan araarsee kanaaf araarsa. Hoodha. Koottaa. Dhufe. Araara jedhan. Araara jedhanii. Ee. Maarree araara hin fudha. Hin fudhaa tana galuu isinii gala. Dhugee haa galu. Amma muramte hamtuun bayala haa jettu, muramte murtiin tawaaqaati, muramte hayyuun kaqaaqaati, muramte hayyichi waan gale qaaqaa, muramte amma qurti wal waamtee jirti, muramte kaaya moyaa dabayee wal gaafattee jirti, muramte kaaya bayee walii galtee jirti, muramte maaltu kaaya jennaani kaambii wal dhabe, ollaaf ollaa wal dhabee, ollaa irratti dubartiin maatii irra wal dhabde tukaaya kaka dubbii kana qabee kanaaf bulche tukaaya kanaaf bahe jette. Qurti walii galte, muramte maalitti aana jette, muramte hin to'adha jette, muramte to'atee jira, muramte himataan baafattee jaarsisii bahee jira, ofiillee baatee jirta jennaan ee baafadhe jedhee jira, muramte himatamaalleen jaarsisii baheera, dhamaan baatee jirta, ee haadha ijoollee irra wal dhabde illee fiddee jirta jette. Gama lachuu qurti to'atteerti, muramte naa bahe dhufe dheeraa, muramte qurti walitti deebite, hin bulfadhamu hin dubbadha amma kunno jettee jirti, muramte hin dubbadha jette. Qurti takka muramte maali jennaani araara bahe, hin araarsa, wanti wal dhabe ollaan hooda qaba, safuu qaba, limsuu ijaatittu ollaan wal dhabuun qabu, wal caqasaa deemuu qaba, wal eeggataa deemuu qaba, hin oolchuu hin bulchuu, bakkalchaa biiftuun argisiisu hin araarsa jette. Qurti takka muramte hin bulcha jette. Qurti takka muramte maa bultii yaadde jennaani namni wal dhabe jette, wal dhaba jaraa jecha mataatii gocha taatii dhayaa qabaa, miidhama qabaa toyadheen jiru, ka miidhama qabu taaffee kenneefii, ka taaffee qabu taaffee ibsee, ka mana yaalaa geessee, akka kanaan tooyadhee dubbii ilaala malee amma eegan akka as kennadhu jedhee harka kiyya bulcha, halangee gadaa bulcha, tooyadhee mooyadhee jette. Qorti takka muramte amma sirra murtiin dhufteerti, muramte amma hin araaramtaa, muramte qorti lamaan hin araaramtaa, muramte murtii qora lamaaniiti, qora wal qorte lamaanii araarsinaa, muramte amma ka hin bulcha jedhellee nama wal lole jedhan ka odoo waan hin hubanne, odoo miidhamaa isaa hin laalle dubbittiin seenani, miidhamaa laalanii ka yaalamu taatu yaalanii laalanii kanii yaalanii, kanaaf hin bulcha jedhee muramte hin dubbadha ka'e illee waan ollaati, wanti ollaa buluun qabdu turuun qabdu hin bulfadha jedhe. Ammaa fi ka bulfattuu taatu, ka dubbattuu taatu, yoo dubbatte sii jirti, ka hin bulfadha jedhe wayaa irra kaayate, halangee irra kaayate, ka hin dubbadha jedhe faanaa yaataa qori. Kootta. Dhufe. Kennite murtiin. Kennite murtiin jettani. Hin qora moo hin qoba? Maarree hin qora. Hin qora, qortiti jette kana yaa galuu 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 itti isinii gala. Kootta. Dhufe. Maaltu itti aana? Maaltu itti aana jettani? Ee. Maarree kini abbaan maatii irratti wal dhabe as jira. Ee. Amma maarree haasofsiisuuf ga'e, himachiisuuf ga'e kanatti itti aana. Akkana jechuu galuu galuu isinii gala. Dhugee haa galu. Maarree ilma marga kiyyatti ilma kiyya tiksee kiyya tume saniif isa himadha. Si gaafadhe. Marga kiyya irratti tiksee kiyya tuman jette, ijoollee lamaantu wal tume moo dubartiitu irratti walit dhufe moo wal dhabni akkami? Ibsi. Ijoollee lamaan loonirra wal dhabnaan dubartiilleen itti tarte. Akkas. Akka dubartiilleen tumanii? Daa'ima irratti wal lolte ishiin. Wal loltee? Wal dhooftee? Ee, bira geettee maal wal qabatte. Waa miidhama baatee? Miidhama baatee. Dhayaa dhiinni hin baane? Hin baane. Ee, wal dhaba malee. Wal daddarbaan wal qabaan wal jinfisaa arrabaattu jira. Ishii jira ee. Ufi miidhamni miidhama baate. Baate. Ee, Rabbi ammallee. Si gaafadhe. Gaafadha. Kaloo tee tana bonatti naqe moo gandatti si jalaa naqe? Ka jabbiif kaadhee gizee mara waa mara itti qabachuu malee. Ataa kaloo jabbii si jalaa nyaachise. Ta qotilee ati itti baafattu. Ta dhaltii itti qabattu. Kana si jalaa nyaachisee himatta. Maarree si geettee dachaafadhu. Hin kolfinii, simatanii jiranii, maatii namaa tumteerta, kaloo dura kaloo namaa dheechiftee jirta, achirratti ijoollee ergitee jirta, ijoolleen tee nama tumtee jirti, haati warraa tanteellee ijoollee irra dhaqxeetiin haadha warraa isaa tumtee jirti, kolfaa dhugaan hambaa sitti yaati, hin ramaxamta, kolfaa qaqini dharamo dhugaa simatan waan kana. Dhugaa na himatani. Kaloollee horiin keetuma dheede. Keetu kiyyuma dhaqe, tasa dhaqe. Akkana. Ijoollee hoo? Ijoollee waa wali ergannee miti, ijoolleen kaloo barra wal lolte. Dubartoonni hoo? Dubartoonni mallee ijoollee barra dhatte. Akkana. Amma kunoo wal lolte. Maarree akka waa balleessite argite, jaarsa ergiteeti, baqqaati kuunnoo nu araarsa, anumatu baqqaati badii dalagee jetteeti jaarsa ergattee jirta. Ee, ergadhee yennaanu jaarsummaa nuu qabani. Adaa kana akkasiin qabamne. Ee, ulfaadhe, namni waan balleesse beekee dubbachuun waan gaarii ergachuunu. Amma si gaafadhu. Ijoolleen te kaloo achii qaati daangaa sanii kaloo qabdaa achi fidde moo horii hambaa, kaloo hambaa ka abbaan sa'aaf kaayate, ka waatiif kaayate, ka qotilee itti qabatu, ka dheechiftee irratti tume daarii sanii waa qabda moo mucaan kee qaaquma fidee argitee kana guuttatteerta? Anillee kaloo daarii sanii qaba. Daarii sanii adaa kaloo qabda. Kaloo saniif daarii sanii walitti dhufe. Amma si gaafadha. Mucaan kee mucaa burussee jira? Hin burussine. Ee. Adaan burussin. Ee, waltumaa walaatumtu malee hin burussine. Ee. Akkana. Kalee warra kanaan qottee walitti qabda, olloon walitti qabda silaa ee olla. Lakka nagaa. Adaa waliin lolle qara. Ee, qara nagaa qabna. Galte mamalee shamteen qabdani. Ee. Waadee rabbi isin haa fixu, amma fixatuuf ijaarsa baaftee dhufte. Ee. Narraa fixaa jette. Ee, narraa fixaa jedha. Akka maarree rabbi sirraa fixu, si araarsina si ilaalla. Amiin. Amma muramte maaltu muraa muramte ila kunooti himataan himateera muramte dachaafataan dachaafatee jira muramte amma waldhabni bakka sadi ga'ee jira muramte maatii irraa ka'ee dubartii dhaqqabeera muramte dubartii irraa ka'ee dhiira dhaqqabee jira muramte amma dubartiin sunillee hin dhufti maatiin sunillee dhufuu qaba kana ta'uu qori. Abbaa warraa lamaantu as jira eda'ee kenni murtiin amma bakka takkatti na jalaa irra shololaattee jirti muramte naa deebitti muramte isituu maadii muramte. Bee abbaa warraa bakka jirutti haadha warraa golanta mallaalan malee jilba kana battalatan hin fidani abbaa warraatu fixata himata hin fudhadha jedhee fudhata ijoolleef abbaa ijoolleef haadha warraallee abbama warraattu irraa fixa muramte jilbi kana jira muramte jilba kana ammoo amma asumatti ilaallaa muramte wayyuun amma asii muran ijoollee fida dubartii fidaa jedhani dubartiin maal gooti gulantaa gad hin bu'atu jenneefi muramte amma sii ilaaltee qajeelchitaa murtiin hambaa muramte akkana jedha gadaan. Ani gungume ka gungumee roobu waaqa ka jedhu nama gungume maali gungume bee himataallee yoo himateeti hin jedhu kaloo kiyya akkana seenee waan akkanaattu lola fida jedhee himateeraafi gungume hin waakkanne jilba amanee jiraafi gungume natu dhaqqabe horii kiyyatu dhaqqabe dhaqqabee jennaani wanni kun gale eega galeetiin jedhe lola taate maarree hin hanqise dhuga jedhee jiraafi gungume amanaa waan inni amaneen jilba isii ittiin naa jettaafi gungume waan ijoolleeti waan da'a daa'imaati gungume araara naa goota gungumellee galeellee kennadhu dubbadhu. Muramte jilbiin murtii seeraan baate muramte amma gunguma sii baasee jira muramte adaa waan ijoollee waan dubartii jedhee muramte amma waan ijoollee waan dubartii abbootiin lamaa walitti dhufteerti muramte abbootii lamaa walitti dhufte araarsinaa muramte dubartiin seerattuu tam abbaa warraati muramte ilmillee kam abbaa warraati muramte karoolleen ta abbaa warraati muramte horiilleen ka abbaa warraati muramte abbaa warraa himatee kunillee hin waakkanne amalee fudhadha jedhee muramte amma isii wal amanamtuun tun qajeeltu muramte qajeeltuu rabbi haa qajeelchu. Ammaa fi muramte ila uumaa isiitii muramte amma wal dhabni maatii irraa ka'ee muramte maatii irraa dubartii gulantaa dhaqqabee muramte amma sharafan araarsu qoodeen araarsu qixa araarsa wal komattee jirti harkaan walitti abjettee jirti wal um'itee jirti wal cum'itee jirti jette madaabichatu oole malee araarri qoodan qabu haa dhuftu maatii addan araarsu. Gungume ka gungumee roobu waaqa ka waa jedhu namaa fi gungume ee dhugaa gungume maali araarri manaa gadi bu'uu araaramanii fi gungume dhugaa jilbi ambaa uume akkuma gadaan duraan murtiin jedhan kana maarree abbatu dhugaa san naannaa ta'e isa fudhataan akkasuma jirtii fi gungume amma maatitti wal dhabe gungume battala takkatti waliin na araarsitaa jedhee gungumeellee galeellee kennadhu dubbadhu. Maarree gungumee jira kan gungumee roobu waaqa kan gungumee dubbatu nama gungume amma maarree abbaan himateera gungume abbaan mucaa himateera gungume maal taate jennaan maarree waan biraati miti ijoolleen gabbaa'ee ol dhabde maa irratti ol dhabde jennaan waan kalooti jedhe maarree ati amma maal edda jennaan waan namaati homaana yalaan taane hin baddalle ijoollee harkaa wal qabdee wal mocoorte jedhe gungume amma maarree abbaan illee abbaa mucaati haati illee abbaa mucaati haadha mucaati gungume harma hoosifteerti gungume abbaan illee itti qotee aannan obaasee jira horii dhaltii qaba qotiyoo qaba gungume amma ammaarree jilba haati illee ilmoosaa ilmoo dhaltee qomatti baattee dugdatti baattee gungume abbaan illee wajjin baatee maarree ijoollee waa wal dhabde kana guyyaa har'aa dhoolchu naa araarsita jedhee kennateera gungume atii gadaan illee naa araarsita ani qorri mataarree maarree waan himataan himateen araarsita qorri miilallee waan himataan himateen araarsita tana maarree anillee fudhadheera itti sii gala jedhee gungume dubbadhellee galelle. Amma muramte amma kunooti Awwaleelleen hin dhufti muramte waan jedhamu dhageetti muramte egeettu hanqattuu jetta muramte amma kunnoo si araarsa waan dhugaan jetteen caqasi fudhu jettaani qori. Kootta. Dhufe. Kennite murtiin. Kennite murtiin. Hin qora moo hin qopha? Hin qora. Hin qoraa qortiti sii gala. Dhugee haa galu. Kootta. As naa yaasi as naa deebisi. Wanni wanna ijoolleeti wal dhaba ijoolleeti manaan araarsaa jedhee kenne murtii. Manaan araarsa jedhee kenne jedhe murtii jettanii. Maarree an nyaadachaafta. Atillee haadha manaa tee fidadhu, si araarsaa, maatii keellee fidadhu. Gamaa illee kan kaloo namaatitti yaaftee daarii ollaa taate si araarsaa, atillee dhiyeeffadhu sii gala. Koot. Dhufe. Maarree kunoo naa qixxaa jedhamti martuu aabboon itti naa deemi jedhaan. Aabboon itti naa deemi jedhaan jettani sii gala. Yaa'ee nagaan haa galu. Amma kunoo muramtee uuma jira, muramtee amma himataaf himatamaallee dhufeera, muramtee haati maatiillee dhufteerti, muramtee wallolli gulantaa dhaqqabee jira, muramtee amma uumateennaan araarsinaa, muramtee araaratu maali, muramtee akka Sikkoo Mandootitti, akka Oromoo Oromtichaa, akka Sikkoo Mandootitti, Odaa Roobaatitti ino kuunno gadaan Odaa Roobaa amma gadaan taa'ee jira, muramte murtiin teetteerti, muramte qotti taa'ee jira, muramte seera tumeessi seera mureessi hookkaan taa'ee jira, muramte amma uumateennatu akkanaa, muramte koottu dhufee qaba Arsiin, koottu dhufee qaba Arsiin. Koottu yoo jedhe hin waama, yoo waame hin awwaatu, waan waameef itti hima. Akka amma qortiitti jirtu kanaa, muramte gaafa gumaallee qora mataa qabaa, muramte qora miilaa qabaa, muramte gaafa yaa'aallee yaa gudda wal dhabbaa, ka lafeen cabdellee, ka ijji baddellee, ka harki cabellee qora qabaa, qoraa murtii qabaa, muramte gada taa'ee muraa, muramte murtii kennee gadaan goodaa, muramte uumaa teennatu akkanaa, muramte kun Sikkoo Mandoon keessa jirti, muramte qoraa murtiin Sikkoo Mandoo qabaa, muramte lallaba Sikkoo Mandoo qabaa, muramte labsii Sikkoo Mandoo qabaa, muramte anaa dhufuu Sikkoo Mandoon keessa jirti, muramte anaa jechuun Sikkoo Mandoon keessa jirti, muramte anaa galuu Sikkoo Mandoon keessa jirti, muramte anaa jechuun Sikkoo Mandoon keessa jirti, muramte ammaaf qorti walitti deebitaa hin guutamu hin dhidhisee wal gaafattaa qoori. Koota kennite murtiin hin qoraa qorti xiyyeette kana galuu sii gala. Dhugee haa galu. Kootta maarree guutee kenne eega jedhe araara malee maal tafadee. Gadaa goodaatti nu bireera. Ammaa fedhee kenne, muramte maaltu muraa, muramte ila qortii jilba dhaabenne, muramte hin tolchine hin balleesse dhaabisiin jedhee jira, muramte maarree hin balleesse kaloo namaatitti dhiisuun ganama himadhee dadhabe jedhe, galgala himadhee dadhabe jedhe, kanarratti qaanni kee jedhe waan namaa irraa dhoorguun hin balleessitee jirta, balleessaa sitti mure fudhu jettaani qori. Kootta kennite murtiiti. Guutanii kennanii, guutuu kennanii hin qoraa. Maarree amanaa eega amantee jette waan isaatiin dhaqqabde hin balleessite dhugaa as kenni jedhaan. Maarree hin balleessite dhugaa as kenni jedhe jettaan jettani. Jedhaan. Maarree dhugaa qabda jedhaan. Maarree jaarsonni nu araarsitan waan isin jettan tole fudhe. Ammaa fi muramte amma fudhe jedhee jira, muramte maarree dhugaa si arge kunno maatiin kan keellee waan kan kee irratti tumame, waan kan kee irra qaanni ta'e ka'eetiin jedhe, waan kan kee irratti lolli ka'e dhugaa waaqaaf lafaa si arge hoo'u jettaani qori. Kootta. Dhufe. Maarree. Kennite murtiin. Kennite murtii. Guutuu kenne, guutee kenne. Hin qoraa. Hin qoraa sii gala. Yaa'ee nagaa naa maarree hoo wanni jedhu. Kunnoti anatu dhaqqabe. Dhaqqabe. Waan kee anatu ga'e. Ga'e. Achirratti ka'ee booke dammassa waan horiin kiyya lafatee dheedeefi dhugaa qabdaa hoo'u jedhaan. Hoodhu jedhaan jettani. Maarree haati mucaallee dubartiin illee ateeteedha jedhaani. Dubartiin ateeteen gadi baanaa ijoollee wal dhabdu argiteerti. Maarree ishiin illee araarumaaf dhaqxe, abbaan illee araarumaaf dhaqe, waan bade kana araarsuufi wanni maatii kun yoo araarame tola, yoo bulen tolu. Araaramaa maarree waan dhugaan jette hin jedhaanii sii gala. Hoo'u jenneen. Dhugaan ilmoo rabbiiti, eega dhugaa naa agartan waan diduun qabu hin fudha. Maarree gabbaa warraa kiyya harameen araarama eega dhugaa naa argitanii. Ulfaadhaa jettaani, muramte ka dhugaa kennellee haa ulfaatu, muramte ka dhugaa fudhatellee haa ulfaatu, muramte amma kun araaratti seenuuf salaamata waaqaaf lafaatitti seenee boqoo wal dhungachise jechuuf gadhabbina jira, gadaan haa goodi, goodaan ta gadaatti hoo goodi. An goode murtiilleen kennitee jirti, goode qortillee qortee jirti, goode warri wal dhabellee dhugaa walii kennee jira, goode amma walitti hin deebitanii, goode gooduun illee sirna gadaa kana keessa jira, goode Sikkoo Mando jira, goode anaa dhufuu Sikkoo Mando jira, goode qora mataa qora miilaa jechuun Sikkoo Mando keessa jira, goode haadhaaf abbaa wal bira teessisee ijoollee wal dhabdellee araarsuu Sikkoo Mando keessa jira, goode. Araarri ka Sikkoo Mandootii goodee ammaa walitti hin deebitanii goodee maddillee ka waliitii goodee margillee ka waliitii goodee yoo maddaa margaa wali dhufe nageennatu boorayaa goodee nageenna akka hin boorofne maddaa margallee walitti qabdanii goodee horii ijoolleellee yoo walitti dachaaftellee walumarraa dachaasanii goodee yoo ijoollee wal loltellee dubartiin addaan qabdii goodee ijoollee addaan qabu dubartii walitti dhuftii goodee lamuu walitti hin deebituu goodee dubartii walii lamaan walitti dhufte abbaa warraa walitti fiddee goodee abbaa warraallee walitti dhufee uleenuu ka wal hin miidhin wal kuunno akkuma dhiirtii wal gootu wal godhee goodee guyyatu irra oolchee nagaa buusee goodee nageenni nuyi ammoo nu maraafuu nagaa barbaannaa goodee namni wanni barbaannu nagaaf daabboo jettee murtii nan baati goodee nu amma nagaa kanaaf hambi walitti hin deebitu nageenni nageenni badhaadhaa badhaadni sifoo sifoo irraa daajibichaa goodee qaama araara ijoollee lamaa walitti araarsinee dubartoonni illee walii araaramtee araara amma achi walitti hin coortanii amma achi waliin loltanii afaan nagayaatii wajji ooltanii horiin keessa wal keessa oola jabbiin keessa wal keessa oola dubartiin cidha du'aa wal keessa oolti. Uumaasiittu akkanaa gungum ee qorti lamaa wal waamtee dhugaa isii yoo naannoftu murtiin irratti yoo akkasi murtii kennitu gadaan irratti goodaa gungume wanni gadaan irratti goodeetiin jedhe cooraan qabdu. Garatti hin hambifatan waan hambifatan akka sirna Sikkoo Mandoo dhiisii akka Oromummaatittu wanni sun waan waaqaa of keessaa qabdi waan lafaa of keessaa qabdi cooraan hin jirtu mucaa kiyya kalee akkana rifachiise waan akkana jechuun hin jirtu gooda jechuun wanni sun dhumatee jira jechu waa fixate jechu kana gadaanu goodeeraa fi gunguma jechuun sirna aadaa Oromoo keessatti ka murtii qajeelchu ka yoo murtiin irra lixxellee murtii irra deebisu waan akka kanaati aadaan keenya kana qabdi gungumeellee galeellee kennadhu dubbadhu. Amma muramte maaltu muraa muramte amma wali qabnaa muramte maalii wali qabnaa muramte amma ile kuno gadaan goodeeraa muramte maaltu goodaa muramte amma maatii keessan safuu barsiiftanii muramte maaltu safuu muramte nama guddaan akka waan jenne muramte hangafaan akka waan jenne muramte haati wayyuu muramte abbaan wayyuu muramte soddaan wayyuu muramte soddaatiin wayyuu muramte eessumni wayyuu muramte adaadaan wayyuu muramte jaalli wayyuu muramte jaaltittiin wayyuu muramte tuqamuun qabuu muramte arrabsamuun qabuu muramte safuu qabaa muramte ijoollee kana barsiisaa muramte haatillee barsiisi muramte abbaalleen barsiisii muramte abbaa dura maatiin harka niqatu muramte lafa dura maatiin harka niqatu odoo abbaan dhaabatu maatiin hin taa'u muramte odoo hangami taa'u maandhaan hin taa'u muramte isaa teessoo kaa'eeti teessisee ofii taa'a muramte kana safuu ijoollee barsiisaa muramte akka baatee nama guddatti hin lallabne muramte akka baatee nama guddaa waan jenne muramte yoo waa bada illee haadha abbatti himti muramte guddatti hin lallabdu muramte haadhatti hin lallabdu muramte abbatti hin lallabdu muramte kun uumaa teenna takaleessa uumaaf duudhaa kalee ganamaati muramte safuun cabuun qabdu muramte kuni amma akkuma Oromtichaatittuyyuu ila kun nuti daarittu maasikkoo Mandoon bichatti qabna odaan shanan keenya uumaan teenne lallanni odaa shanii tokkocha dhibbi odaa shanii tokkocha jilbi odaa shanii tokkocha uumaan ganamaa tokkocha duudhaan ganamaa tokkocha safuun ganamaa tokkocha aadaan ganamaa tokkocha aada malee diduulleen tokkocha akkuma Oromtichaatittuu akka odaa shanii jilbi kun akka nuulitti gadaanitti naa goodaa muramte murtiin ansaaddee gada kennee itti muramte uumatti naa deebi'aa muramte ilmin fuune halangeen qabatu muramte kasee ka waddeessa muramne halangeen qabatu muramte uumaa malee muramte intalti heerumne kabana aadaa godhattee ta siinqee qabatu tasee uumaan kenne siinqee qabachuun safu qeerricha halangee qabachuun safu ka waddeessa muramne ka baarreen saamsineef intaltillee ta uumaa jilba 27 uumaa Oromtichaan seenne siinqee qabachuun safuun cabu muramte kun akka nurraa oolu muramte kuni gadaan murtiin murtee gadaan itti naa goodaa muramte kana goodaa keessa gadaan naa oolchaa muramte biyyaa haa darbu muramte maatiin irraa haa baratu muramte kuni mana barnootaa nu haa dhaqqabu muramte luba ofii achii barataa haa dhufu muramte luba ofii achii barataa mana barnootaatti haa dhufu muramte mana barnootaa maatilee mana dhalatamee ala guddataara mana barnootaa galee mana barnootaa seenee murtiin kun ifa aadaan safuun cabuun kun uumatti deebi'uun safeeffachuun nama hooduun ollaan hooda soddaan hooda karaan hooda malkaan hooda gabaan hooda karri namaa hooda karri namaa hooda kun tuqamuun qabu kuni daa'imman mana barnootaa luba ofii wajjin barachuu qabdii kana gadaan goodaa keessa akka naa oolchitu goodaan nu dabarsi. Ambi araaramee araara finnee jirraa goode aadmalee amma dhufnee jirraa goode aadmalee maalii goode safuu waanni wayyuu goode lafti wayyuu goode gadaa wayyuu goode garee haati wayyuu goode abbaa wayyuu goode. Jaalli wayyuu goodee, jaaltittii wayyuu goodee. Jilbi amma jedhamu kun, ka amma murtiin dabarsite kun uumaa goodee. Ijoollee sirna malee deemaa jirtii goodee. Ilmi fuudhee mana hin baane alangee qabatu dhugaan baatii goodee. Dubartiin ammoo heerumne siinqee qabattee hin deemtuu goodee. Mana barumsaa keenya nuu galuu qaba jechuun kun dhugaa goodee. Gadaa shanii goodee. Gadaa shanan kun luba ofiitiin deemaa goodee. Namni luba ofii hin beekne lubbuuyyuu hin qabu jedhanii goodee. Waan jilba amma jenne kana Sikkoo Mandootti, ka Sikkoo Mandoo bichaa miti jechuun dhugaa goodee. Sikkoo Mandoo miti, gaaddisa Odaa Roobaa jalaa ka ka'e odaa shanii, odaa shanan jalattuu murtiin Odaa Roobaa jala muramtee, gaaddisa Odaa Roobaa jalaa ka kaate gadaa shanan geettee jirti muram goodee. Wanni gadaa shananii aayya aabba jechuun uume ambaatii goodee. Bee amma aayya aabba jedhanii goodee. Haadha maasari moo maazari jedhanii goodee. Abbaa faazari jedhanii goodee. Faazarii maazariin maqaa kennaa miti goodee. Aayya aabbatu kennaa goodee. Namni jilba kana cabse jilba ambaatutti yaa'aa goodee. Amma afan baraarsinaa goodellee. Ambaa wayfii goosifnaa goodellee. Amba araarsinaa muramte. Haawoleen siinqee yaatee dika jirti. Araara kanarratti haawoleen siinqee as nu haa galtu, haa ililfattu. Amba wali araarsinaa. Egaa Gamme, osoo sirni akkanaa kun jiru namni ol dhabee hafa? Akkamitti? Kun Oromoon safuu duudhaa akkasii qaba. Dhugaadha. Keessumaa maanguddoon argaa dhageettii immoo haala kanaan egaa dubbii erga laalanii, dubbii erga fixanii, sirna kottu dhufee kanaan egaa erga waa hiikuu danda'anii, waan hundumtuu hiikamuu danda'a jechuudha. Egaa ani duraan yeroo kottu dhufee jedhan kana waanuma salphaa natti fakkaata ture, beektaa? Sirna kana keessatti ilaalamu maaltu hirmaata, akkamitti dubbii ilaalu ka jedhu har'a akka gaariittiin bare. Egaa ijoolleedhaafis immoo waan gaarii itti himnee jirra natti fakkaata. Dhuguma, namni illee dhuguma sirna kana keessatti haqa isaan dhabu. Dhugaadha. Haqa isaan argata jechuudha. Namni wal loleessi walitti araarama. Kanaaf inni balleesse illee akka itti adabamu illee jira jechuudha. Garaadhaan fixatu immoo. Baay'ee namatti tola. Kan namatti tolu kana. Egaa dubbiin quuqaa wayii yoo qabaattes haga san fixanitti jaarroliin kun akkan dhiifneen bare. Egaa gumaa ol maaltu jira? Dhuguma. Homtuu hin jiru. Kanaafuu har'aaf egaa qophii ayyaanaaf jecha, egaa ijoolleenis yeroo ayyaana kana keessatti aadaa isaanillee akka isaan hin dagannee fi kan nuti kana dhiyeessinee fi isaanis waan gaarii irraa akka baratan abdii qabna jechaa, qophii keenya osoo guduunfine maal sitti fakkaata? Baay'ee gaariidha. Egaa ijoollee, qophii keenya irraa waan guddaa argattanii jennee abdanna. Egaa qophichi qophii ayyaanaa ture. Isinis baga geessan isiniin jecha, sagantaa kana qopheessuun kan isin faana ture an Gammachuu Misaakkee fi Ani immoo Sittinaa Muhammad ture. Egaa qophiin kun akkanatti nullee bareennee, qophichis bareedee, wanni gaariin akka isin bira ga'u kan taasise ogeessi kaameraa keenya Ariif Ahmad ture. Konkolaachisaan keenyas Wayyeessaa Kaasa'uun ture. Isaaniin guddaa galateeffanna. Kanaaf galatoomaa jecha, ayyaanichi ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Nuti garuu gama keenyaan xumurreerra, nagaatti. Eid Mubarak, nagaatti.